Duuba gaa Rabbiin keenya wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu yogguu je'e dubbate, ilma namaa hundaaf quraanni kun kanaaf dabarse, ilma namaa hundaaf dabarse. Gara gooytaa magangalaawaa tahii jiradhu, diinsaa jabeeysi, rakkoo fi bal'oo keessa jabeessi jechuudha. Diinsaa hogguu jabeessitu hoggaa rakkoo jibbuu miti, hoggaa bal'ootis jibbuu miti, isa rakkoo fi bal'oo keessatti jabeessi. Durummaa fi ifqolummaa keessatti jabeessi. Fayyaa fi dhukkuba keessatti jabeessi. Qananii fi cinqii keessatti jabeessi. Bilisummaa fi gabrummaa keessatti jabeessi. Guddinaa fi xiqqeenya keessatti jabeessi. Duuba gaa Rabbiin akkana nuun ja'a. Wanni gaa ani imma isin odeessuu fedhu barnoota. Biyya Januub Ifriiqaa jedhanii yookiinis biyya Afrikaa Kibbaa keessatti namni adiin hundi barata. Abbaan biyyaa gurraachi waa takka hin beeku, wallaala. Kana bulchuu turan. Yoo namni gaafate kana humaa hin beekne, akkamitti dalagaa kam nuu fuudhuu danda'e, dalagaa kam dalaguu danda'e? Kana gaafa gartee Xaaliyaan dhufee biyyaa bahanii biyya alaa jiraatan arkan jechuudha. Hogguu as deebi'an duuba wahuma kana hojiirra oolchuu malee wanni biraan jirtu jechaadhaan mana barumsaa kan namni keessa baratu godhan jechuudha. Kutaa hunda keessatti sagandarii jira. Sagandarii kana hundin sagandariin tunis amma bakka bulchaa bakka bulanii itti qara'an keessa ijaaraniiti ilmaan isaanii itti qara'uu turan jechuudha. Kanaaf gaa wanni irraa fudhatan Afrikaan Kibbaadhaa namni adiin ka barnoota qabu nama gurraacha kana maal irra keenya jedhanii waan nama dararaniif, waan deebisaa namaa godhaniif jecha kana hojiirra oolchuuf ka'an jechuu isaan yaadatan. Waan harka guddaa irraa dalagatan jechuu. Madrasaa tokko Kotabee jedhanii nama 800 Amaarri. Oromoon nama jaha. Mee laala. Wantichi waan addaan fagoodha. Kunis maallaquma Oromootiin qaraan jechuudha. Maallaqa uummata Oromoo irraa guuran. Kutaa hunda keessatti Oromoon akka isin beektanitti namni guddaan kan biyya keessa jiru isaani jechuudha. Horii isaaniitiin barataniiti gara galanii nu gabroomsan jechuudha. Sagantaa isaanii sanallee akkatti hojiirra oolchuu danda'an karaa kanaani jechuudha. Fakkeenyaaf Saawuzii Afrikaa namoonni adiin baratoodha. Uummanni gurraachi abbaan biyyaa wallaala aadaa fi waan takkallee gartee hojii takkallee oofuu hin danda'u. Akkanatti egaa haala kanaani nurra bobbahan jechuudha. Wayyaanee haarayatti fudhattee lafaa kaateeni yookiin lafaa kaatee jirti jechuudha. Kanaafis ragaan yeroo ammaan tanaa keessatti barattootaaf, baratoota Oromootiif kanneen yuunivarsiitii adda addaa keessa jiran bifa adda addaatiin irratti bobbahaa akka hin baranne dura dhaabbatu, dura dhaabbannoo dirree baate godhaati jiran jechuudha. Waan kana ta'eef ka waa gaafate hunda mana yuunivarsiitii keessatti warri baratu kuni barnoonni isaanii guddaa aylii arkatan hogguu waan takka waan haalan tahin, waan hin tahin hogguu arkan yoo gaafatan hidha. Kunis ilmaan isaanii ka ilmaan Oromoo wajjiin baratan irratti bobbaasanii akka arrabsan faa godhuu jechuudha. Waan Oromoon sila arragaa namuu walqixxee dimokiraatiin dhufte. Isaan ammoo waan dimokiraatii oofuu hin dandeenye. Fedhiin isaanii nama kana hunda akka gabraa yookiin akka bineensaatti ilaala, akka nama faayidaa hin qabnetti ilaalan jechuudha. Ka baratellee nuguu isaan bira dhufe gad xiqqaate. Nama barate ta'ee boonee dubbachuu hin danda'u. Kana gaa wanni isaan qabatee jiru jechuudha. Waan kana ta'eef kunis sababa tokko. Sababni lammaffaa sossoohina biyya Arabaa keessatti maantana deemaa jiru kana biyya keessa naquu barbaadan jechuudhaan Oromoota yuunivarsiitii adda addaa keessa jiran jiraatan kan qaqqaba'aa hidhatti naqaa jiran nutu jira. Kanaafis dhaloonni ilmaan Oromoodhaa ka biyya keessa jiran, ka ala jiran. Lafaa kaanii yoo waan kanaaf gartee dawaa arguu baatan malee waan kanarraa hin bahan jechuudha. Salphina kanarraa abadan hin bahan. Wanni isaan baasaatis hin jirtu jechuudha. Duuba gaa ka'anii yoo dura dhaabbatan qofa adeema ol deemaa jiru kanaaf furmaata argamsiisuu fi waan fedhan akkas isaan akka ilma namaatti akka jiraatan godhuu hin danda'anii. Akkasitti gaa warri qara'e kun haala ilmaan Oromoo ka'arra gammachuun gartee qaraatii irra jiru kana akkaataa inni if hin tuffanne, akkaataa inni hin aarretti yoo hin baratin maaltu jira jechuudha. Mee keessa gara garaadhaadha. Wanti takka hin jirtu faayidaa. Gabrummaan numa jirti jechuudha, bifa jijjiirratteetuma jirti jechuudha gabrummaan. Dimokiraatiin laaftuu miti. Dimokiraatiin waan onnee namaarraa buqqaatee namni dhugaan dalagu jechuudha. Yookiin Tigiree keessa jiraachuun ni mala dimokiraatiin. Ammoo Oromoo keessatti dimokiraasii jira jedhee namni fudhate if sobe, fudhachuu hin qabu. Diduu qabu. Durabbannoo qofa adeeba amma deemu kana, amma qaraatii jiru kana furmaata argamsiisuuf ni danda'ama yoo lafaa ka'ee namni waa dalage. Dalagaa barbaaddi dubbiin. Bilisummaan akkatti hin dhuftu. Dimokiraatiinis hin dhuftu, kana laaftutti hin dhuftu jechuudha. Jedhee lachuu waan gartee wareega barbaadaati jechuudha. Wareegama barbaaddi. Sagantaan barnootaa tan gabroonfataan Habashaadha ummata Oromoo irratti lafa kaayyate. Namni saaxil baase Jeneraal Taaddasa Birruuti. Yaadadha. Namni kun ama Itoophiyaatti amana. Nama dhugaatti amanuu ture jechuudha. Laakiin hojiin hogguu wajjin ture hoggaatti mul'atte arke jechuudha. Dhugaa arke jechuudha. Jeneraala itti gaafatamaa poolisaa isa godhanii barnoota tokkummaa sanirrattis isa hoogganaa godhan. Yeroo tana hunda Haile Sillaaseen Taaddasaan Amaara se'uu ture. Taaddasaan barnootaan biyya keessa barnoonni akka babal'atu godhee osoo jiruu muummichi ministirootaa Akililuu Abtawaldii dubbii tana hogguu dhage, waa'ee sossooha barnootaa kana hogguu dhage, biyya Oromoo keessatti Oromoon wanni barnoonni kun akkaan deemaa jiru, akka akkaani deemaa jiraa hoggaa arge, Taaddasaa afeere. Taaddasaa duuba barnoota namuu, yaa Taaddasaa, barnoota namuu akka baratu godhuun gaarii, waan toltuu, waan gaarii, waan bareeddu. Namni barsiiftu eenyu ammoo? Mee eenyu ka barsiisu jirtu? Namni barsiiftu eenyu? Gaallaan ammoo yoo barsiifte galaana si fudhateeti si liqimsa. Isaan kana akka duubatti hafan godhi. Sagantaa tana akkas itti hime jechuudha. Isaan sagantaan tun duuba tani hangi ministira godhe jechuudha. Akka baranne godhe. Yoo tana Taaddasaan dubbiin tun akka hamatti tuyxe. Akka hamatti tuyxe, waan Oromoo taheef itti dhagayamte. Guyyaa kana gabroonfataa hamaa gurraacha akka ta'e iccitti argate. Saba kanatti Oromoon argatte. Laakiin ittiin dalayne Oromoon. Nama kana akkuma nama maraataa godhan jechuudha. Ani nama gariin naa hime maraata jedhan. Namni bilisummaa silaa maraata. Namni bilisummaa barbaadu hundinuu maraata jechuudha. Barnoota Oromoo irratti hobbaafamtu tana, yaa dhaloota ilmaan Oromoo, maal eeydan? Haalli kana jechuudha. Namni kun mistirii abaditti hin arganne isinii ba'a, sirrii waan icittiidhaa ta isin abaditti hin arganne, ta Oromoon abaditti hin arkuu hin dandeenye sani isinii baase. Nama goomuu miti. Sani duuba inni dirree baase. Waan ilmaan Oromoo matumaanuu silaan agarre jechuudha. Wama dalagaarra isaanuma irratti buutu malee hin argate. Rabbiin gaa akka inni baasu godhe. Jarri lameen Oromoo irra waliif galan. Ifiifuu immoo kursii irra wal dhaban jechuudha. Waan biraatii miti, dhibdeen jirtu tana jechuudha. Nuti kursii isaanii dhiifneetuma waan haqa keenya barbaaddachuu, mirga keenya falmuudhatu nurra jira jechuudha. Mirga ifii abbaatu falmata. Ilmaan Oromoo, mirga keenya kaanee haa falmannu. Haala Oromoon har'a keessa jirtu kana gootowwan Oromoo kanneen karaa kanarratti if wareegan hundi, akka Elemoo Qilxuu, akka Jeneraal Taaddasa Birruu, silaa du'arraa ka'anii nu harkanii maaluma nuun jedhan? Maa akkamin nu laalan? Nama ammallee gabrummaa keessa jirutti nu harkan jechuudha. Gabrummaa nuti hin beeyne. Namni Oromoo har'aan tana ka beekuus ni sirba, kan beeynes ni sirba jechuudha. Bilisumma jee sirba jechuudha. Dimokiraatiin bal'atte jedha. Dimokiraatiin yoo ilmi Oromoo tokko yuunivarsiitii keessaa dubbiin galuuf diddee quba baase, siyaasaan akka malee deemtu tuni jee yoo gaafate, guuta hidha dabarsan jechuudha. Mee ilaala. Dirmadhaa yaa ilmaan Oromoo, Oromiyaan gurguramaati jirti. Ka dubbiin tun seenteef hin jirtu namni kun. Ka tana hin beekne ni jira. Oromiyaan biyya abbaa hin qabne ka godhe eenyu? Ummata Oromooti, nuyi ka godhe. Oromoon yeroo dheertuu jaarmaya cimaa tokko dhabuutu hiree hamtuu tana Oromiyaan akka mudattu godhe. Booda maqaan Oromiyaa kun dhabamee irraanfatamee hafuu danda'a. Haalli kun yoo itti fufe. Yoo har'aan tana gizeen dhaqqabuu baattan, maqaan kunuu ni bada. Maqaan dhiiga dhiiraa meeqaatamiin kafalamee dhufe kuni ni bada. Akkasitti egaa maqaa meeqaatam kan awwaalaa bahee Wayyaaniin awwaaluudhaaf ammaan tana halkanii fi guyyaa saaqqattee fi itti gurguraa jirti, itti fayyadamaa jirti. Kanaas wanni fide ummata Oromoodhaa ka abbaa Oromiyaa ta'uusaa falmachuu dide. Santu tana fide. Xumura irratti wanni inni ilmaan Oromootiif dhaamu, kan isi har'aan tana biyya Arabaa keessatti deemaa jiru kuni, ummanni Oromoo akka fakkii fudhatee, fakkiitti fudhatee, keessaa fi alatti yaada kana wal hubachiisanii, wal fudhachiisanii, gabroonfataa Wayyaanee kana yeroon isa kaasan har'a, yeroon isa firraa darbanii haqa keenya guututti fudhachuu dandeenyu har'a. Yaa ilmaan Oromoo, isin kanattiin isin afeera, kanattiin isin yaama, kanattiin isinitti iyya. Warri amata 50 biyyaan keessa jiraate imimmaan fixatanii dhiiga booyaa jiraatanii. Biyya teenya irratti haa lollu malee, irratti haa dhumnu malee, Oromiyaa dhiiftanii eessa deemtanii? Dachaanee nu dachaasaa yaa bookunoo, biyya ofii malee jiruun egerre'anii. Akkanaan jechuu beeka waan hinaan jettuun eegaa.